Barbaadii qabadhu jaalalleessiif ta'u, gariin namaattillee hiriyaasiin ta'u, jaalalaaf himneetti wayibsin naanna'u. Fedhii isaatii dabnaan jibbeetti kan du'awu, dhibeessi qunnamus mana kan kee hin ga'u. Akka waan sin beekneetti kan inni ta'u. Kanaafuu qoradhu amma inni gahu. Rabbiif si jaalannaan waa sirraa naa ja'u, waa sirraa barbaade yoo sirraa dhabeehu, haalli isaa sanuma ol hin dukkanaa'u. Kan akhiraaf ta'u isa jaalalleeni. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nuu qabidini. Yaa obboleeyyan koo, si maaluma taane? Obboleeyyan keenyaan argaa wal dadhabne. Rabbiif wal jaalanne, jararraa maan taane? Nima obboleessa maaliif hin jaalanne? Wahuma isaaniitiif maaliif isaan jibbine? Mee maaliif jibbina yoo kadhanne dhabnes? Jaalannus jibbinus Rabbitti isaa kenne. Rabbuma kadhatu wayya jibbuu dhiifne. Nuhiifis nu kenna yoo isa kadhanne. Rabbiif wal jaalanne haa gallu milkiini. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ol nuu qabidini. Mana hunda keessaa masjiddi caalaadhaan daganne malee caalaa ta'uusaadha, keessumattuu isin warri baadiyyaadha. Manni Rabbii onee maaf ta'a qullaadha? Silaa kan jaartanii keessa solaatudha. Ramee Rabbii jedhaati masjida jaaladha. Solaataa, zakkaraa, du'aallee godhadha. Gaaddis arshiidha milkaa'uu feenaanii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nuu qabiddiini. Barbaadii qabadhu jaalalleessiif ta'u gariin.